Afaan gundeetti hin laaliin jecha nama. Kadiir nabiyyii rabbii taana nabiyyii rabbiinitu maraataa jedhame. Maraataa jedhame. Argitee odoo imaana qabaattanii odoo obsaa qabaattanii Kadiir illee atillee ni iyyitu Kadiir si jalaa tuqameef. Si galee namni akka namaatitti waa laalutu dirqama malee akka horiitti miti. Eenyu Kadiir eenyu yoo Oromoof hidhame yoo Oromoof dararame maali maraataan ta'u hin du'u. Kottu kottu haadha tee sali. Sareen haa salu. Kadiir dhiirsa keeti. Kadiir eenyu jettee miti Kadiir dhiirsa keeti. Bidaata. Nama guddaadha jennee si dhageeffannaan afaan bantee natti iyyita. Gimaata. Wasak. Waan namni arraba hin beekne seeti toobanne jenneeti bar. Kadiir eenyummaa isaan beektu abbaa kee kan si dhalche. Gowwaa. Ati ilma Kadiiri bar hin beektu malee. Gowwaa abbaa ofii hin beekne. Diqaalaa abbaa ofii arrabsu harama rabbii jala taa'e. Yaa dayyuus. Inde qabaa kana wallahi ani osoo makkaan jiraadhe areeda isii kana wallaan irraa guba. I am Doctor Habibi yaa dayyuusa. Dayyuusa buqqeen duwwaa ka garaan ruuzaa. Nuti sammuun keenna beekumsaan guutame kanaaf namni nu hordofa. Wusha. Guddisa Kadiiriya. Waan gaarii saba keetii hojjadhu jaalatan na aldiinak. Nama sheekatirraa sagaxee akkanaatirraa obboleessa ufii isaa xiqqeessu arguu caalaa ana wanni na gaddisiisu hin jiru. Dhugaan jiru kanaafuu innaataachuu afarti bila. Deeggartoonni Kamaalii fi Kamaalillee gimaataam sii fi deeggartoota keellee ana galabbaxee muka gogogaa hudduutti isin dhiibe. Ijoolleen Harargee takka ittiin dubbatina. Kamaaliif deeggartoota Kamaal ana likkii isa galcha. Dhiira isaan afaan haa banani. Innaataachuu libdaat. Munaafiiqa harama rabbii jala teettee zinaa dalaydu. Baalagee. Baalagee osoo hin qabamin na qabsiisan jettu. Baalagee osoo hin marfamin na marsan jettu. Baalagee osoo hin tumamin na tuman jettu. Fakkeessituu. Ati Oromoo wal nyaachisuuf waa meeqa godhaa baate? Dhugaa sitti fakkaate? Na ajjeesuufi, na tumuufi, na qabsiisan akkoo haadha keetii haa qabsiisan. Eenyu Su'uudii keessatti namni yoo si barbaade huddurra waraanamta bar. Istaayiliin Kamaaliif istaayilii muxallaqaa tokko bar. Gursummeetti akka beera hiikkamtee baatee godhatte. Mindin no shaklii darasaan qabu, shaklii qotee bulaan qabu, shaklii araadaan qabu, min aynat mahayyim no baalla. Wallaalaa. Yoo gorsan hin dhagahu, ufiin hin beeku, harree harree afaan Oromoo dubbatu, harree ruuza nyaatu, harree harama rabbii jalatti sirbu'an. Hin agarre an namicha kana malee. Wasak na aldiina ka Arsiin wallaalaa akka keetii kana hin qabu. Qotee bulaan Arsii ka guyyaa tokko mana barumsaa hin dhaqin iyyuu hayyuudha. Gimaataam si jala qaanfanne. Saree. Ani wallahi wallahi kakadhee isinitti hima namichatti saree kana ijoollee gandaati jechuufi malee arsummaa kiyya itti himachuu qaanfadha kamaaliif jecha gad deebituun tun afaan bantiyyoo as gastii kiyyarra seente ximbaata. Dandeettii kee kamiin mee eessa abbaa keetii dhaabattee waa'ee Kadiir dubbattaani? Kadiirif si jechuun wal biratti samiif dachiidha. Isa dhugaa rabbii kakadhee sitti himaa wallahi wabillahi. Mina abbaan hoo Oromoo maal abbaa keetii goote harre abba torbatti maal goote ati mee Oromoo zariin tee guutuu yoo lafa laqamte ruubii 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 Kadiir hin geettu bar. Mina abbaan hoo yaa rakko. Kadiir jechuun nama bara Mallasaa Mallasaa dura dhaabatee yaamii naan jedhanii obboo Mallas bushtii yaale jegnaano gowwaa. Yoo namni adaba isinitti qabu adaba horadhaa. Innaataachuun libdaat. Aslii waan si sodaatu sitti hin fakkaatin. Gimaataam ilma biyyaati jennee si qusanne malee haga ati beera wajji hudduu bantu. Si sheekkonni guutuun sheeka miti namni imaana qomaa qabu najjinaa minal kamaal abdallaa jaamaa jedha malee namni sitti hinaafu hin jiru. Namni hin baratin namni akka kee ta'uu barbaadu hin jiru. Yaa mal'uuna viidiyoo banattee waan haasoftu wallaaltee sa'aa 5 sa'aa 10 live irra teettu. Gowwaa. Ana kana akkasitti himu dhiirsi kee qaqqabee. I am dictator in on social media habibi ingiliffan beektu malee. Dictator I am dictator on social media. Saree akka teetii tanaa miti ana mootummaan deebii naa deebisuu hin danda'u. Qilleeta. Balageen ganda hin qabdu maraattuun ganda hin qabdu jettii bar. Inshallah reeffi kee ganda sanitti hin galin. Saree. Jiraa keetii miti du'aan kee rabbi arsitti sin galchin kamaal. Qomaaxa. Wasak na aldiinak. Hin didde. Waggaa dheeraa si qotataa turte. Taa'i namarraa gadi. Nu sababaa keetiin ganamaa galgala arrabfamuu hin dandeenyu. Waa gallaan Arsii. Waa gallaan bakka baqqaan anfalligim. Dhaabi hin dhaaba wayii. Ganaa amaa hin gud gaafa baaftaa kanarra. Nama guddaadha bar. Abbaa ijoolleeti bar. እንደ ጠገቡ ማውራት ጥሩ አይደለም። Akka quufanitti haasa'uun gaarii miti.